Ustaazni dhufe. Salaamu alaikum Fatiha. Soddaa Waalaikum salaamu alaikum. assalaam. Sheeka bira taa'arra. Waalaikum ufiif bubu'aa bar shaarpiin. Nuyi miti. Shaarpiin zamana namarra hin Jalataa taa'u. waan akkanatti qofa isiise halaal sobeetuma harama yaa laal. Durriyyee bar. Eega durriyyee kun. Sirriitti ilaala agartee waan sana asli. Hin laalanii bar. Akkan laala bar. Ija tokko hin laalanii ustaaz. Viidiyoo isaa jala seentee agarre. Viidiyoo jaala sana sirriitti hin laale. Eessaa fidanni dubartii babbareedduu akkanaa? Fatiha na dabattu. Salam Ustaaz jirtu? alaikum. Mami, salam alaikum. Very Ustaaza hidhiin akkami? Har'a sargii wayii jira. Sargiin shari'aa ta'e kaan ta'e naaf hin galle obboleessoo. Nama sargii asii dhaquus dhiisuus akkaataa dhabeen. Akka morri Dubaay sargii goggodhatu eegale karaa baname. Karaan banameera alhamdulillah. Ustaaz. Alhamdulillah. Dhaqaa quraanaan jammarsiisaa muuziqaan cubsiisaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Allahumma salli Kaameraa duratti wallahi. hin danna fayyaan innu. Eh? Kaameraa basta jarbaa inni Baay'ee hin danna karaa qaciyyee. keessa ijoolleen Dubaay baay'ee. Qacoo. Maal ganaa rabbi dura wal dhumsa akka maqaa wal balleessu kana. Warra si waliin dandasee viidiyoo si waraabee na ergee jira sodda hidhee salphadhe malee poostuu ishee. Wallahi office jedhee post godhi. Anumti anumaa si godhu na post godhi. Wallahi lazim. Kana biraayyuu qaqqabee jira. Rabbiif jecha dhiise. Ati koffii biyyi sii ta'e maashaallah Fatiha qoy. Na Biyyi dabalachuun ni ta'e jennee jibar. gisee na laaltan ustaaz. Wallahi lazim. Anchi taqabbalashi ko. Keessummaa si baasu Itoophiyaa immoo taqabballee baalla. laa si taqabbalee jira. Yaa walla nama hunda akkas naan jedha ababaa fakkaattee Itoophiyaa galtee naan jedhan. Gadi hin baane egaa hojiif gadi hin baane amma mana keessa taa'arta kanaaf bar. Eenyu wallahi nama akka kootii deemaa oolu hin jiru. Hojii jalqabdee? Maali xiqqoo aran galfadha malee waggaa 11 achi taa'ee bar ustaaz minoo naqno. Maarree waggaa 11 aseette booyaa turte malee waa dalagaa turte. Isuma kaa isuma irraanfachuudhaaf namaan wal barannee nama naggaadeetti siqannee kan dalagutti siqannee waa babbarree kaanee iyyitti seenna kaa. Amma kolfuun barbaade xiqqoo si ji'a tokkoof ji'a 2 akkana ji'a 3. Fatiha inni heerumtu ammaati bultii wayya bultii gad dhaabbadhu. Ilma argachuun feetu? Wayinee da. Eh? Na lammeeffadhaa shisheeka rakkoon qabu ijaazaa buutu isin eega. Yeroo ammaa kana Asitti dhufanii ni kana godhatanii deemu. Dawaa jinni baasutti ergita isin dubartitti haa gurgurtu biyyatti waa shamarran baay'ee qaba jinni budaan kun. Wuy! Ara aslii waa wayinna dhukkubatti naa himime dawaasaa. Maal? Xeenaddaamii yoon arge nan fiigaa. Xeenaddaamii yoon arge nan fiigaa. Qabarichoo yoon arge nan utaala. Maanni? Jinnii qabda. Wallaahi namni biyyaa immoo qabarichoo arfata. Eh. Maal naa wayyaan? Wallaahi qabarichoo fi xeenaddaamiin jaalladhu an. Wallahi milikkita nama falfala qabuuti. Falfala yookaan jinni yookaan budaa qaba namni gartee qabarichoo isaa aaru aara isaa baqatu. Si galee wayii qaba. Namni tokko an harka namaan qaba yookaan ija namaan qaba jedhee adda baafachuudhaaf qabarichoo yookaan haltiitaa arfatuu qaba. Yoo nagaa rabbiitiin haltiitaa fi qabarichoo arfatee nagaa ta'e namtichi bilisa jechuudha. Yoo immoo xixiraannaan fiigi fiigisa godhe waa jira. Ayii. Wallaahi ustaaz adaadaan koo gaafa eengaddaa qabarichoo aarsitu aaree aaree dallanee naan bishaan itti naqxe geessite. Laa ilaaha illallah. Oo jimmaan keessa naannoo jippii jira namni namaa qaru si erguu wanni lakkoofsa inni hiixaa bira. Dhaqee na rukutuu fi namni ustaazni zamana ammaa rukutuu beeka malee nama keessaa baasuu beeka na rukutee gizeen achi fayyu shexani narraa ba'u na dhukkubee hoo. Ustaaza singilii wayiititti erge yookiin ka jaartiin yaadute wayi. Ustaaza singilii yookiin ka ustaaza jaartiin yaadute wayiitti erge achumaan walitti haa fayyan shari'a. Isin qoricha barbaaddeetti moo jaarsa barbaaddeetti deemti isin maal jechuudha? Yoo Achumaan dhukkubni egaa isii walitti heerumuu fayyina. ta'e hoo? Rakkoon koo yoo isa ta'e wayiiti. Maal kana si jammar bar yeroo ammaa kana keessatti keessattuu jechuudha shamarran akka harka namaatti akka ija namaa wanni godha yeroo baay'ee shamarran heeruma hawwii qaban heerumuudhaaf galti chaansii wanni hin jiru waan akkasii wanti wanni ta'a bar irra hedduun bisootiidha malee jinni miti bar asli irra hedduu wanni shamara boochisu wanni shamara rifachiisu kun bisootiidha bar. Amma Malee. Fatiyaan waan akkasii qabdi bisootii qabdi dubrummaa qabdi waan ta'eef irratti wal gahe. Baxaam. Qoy amma fatii alaa dhaggeeffadhu booy booy isin hin jedhu lafumaa kaatee iyyi iyyi isin hin jedhu. Innaa Duraan- lillaahi wa inna kaameeraa duran dhufee boo'uu dhiise malee an boy boy iyyi iyyi na godha. Nan iyya fa'a. Wallahi ilmee. Akkana gurra qabadhee dhiyyaara ergan biyya galee. Wallahi ilmee. Wallaahi laaziim wallaahi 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 atuu teenyu uu jedheen boo'a uu jedheen iyya. Kazzaan Simmeetii namni akkana biyya nama arabaatti godha. dhufe nama Simmeetii maraatee duudatti dhufa osii gogee akkana si godha warfatiya. Laala laala obboleessoo. Kana dubbiin kana kan isii kun laala. Laala amma kan fatiyaa dhaggeeffadhu kan taa'ee ilaalutti dhaggeeffadhu laala. Wallahi haadhaa fi ilmoon waan Nama keessa maraachaa bar wanti nama keessa ol gara galee mataa si Abbaas qoree amma. soddaa maal taata rabbi sinaa qajeelchu wallahi. La hawla wala. Ittiin hayyee waan irraa qannasiisu sheeka. Kana osoo hin taane amma salaata irratti akkamii fatiha isa rabbi si argu salaata shana sirriitti salaata isa rabbi si beeku. Wallaahi gaaf amma duraan takka laan ustaaza ajaa'ibaa ta'een ture ergan biyya dhufee Bishaan ganama ganama hin qorra waan ta'eef eega biyya dhufte torbee ganamaan tokko salaata. qofan salaatee achumaan dhiiseen qeensa rakkabachuu eegale. La ilaha illallah Muhammad Rasul. La ilaha illallah. Inuma dhiifte salaata? Nan dhiisee garuu noo amma eegaluufani. Yaa Hin burreessi. Jumaadee. Laa burreessuu miti malee bara aslii ilaal hanga fakkeenyaaf amma keessumummaa baatu hanga torban Wallaahi tokko nan salaata. salaata duraan amma ergan biyya galee immoo bakka gadda qeensa rakkabadhee nan baasee ofirraa salaata koon jammareedhe takkaa wallaahi hin qadeessun ture an sababaa haadha kootiif abbaa kootiin takkaa wallaahi. Esh eshi Amma garuu dhiiseeran kijibu an suma dhugumaa. Amma karaa gabaabaa ati gaalaan dhaggeeffadhu karaan sii sirraa'uuf jaarsa gaarii argachuuf duniyaa dhumti kun sitti mi'aa'uudhaaf salaatuu qabda. Namni hin salaanne lazzaan jiruu keessa hin jiru uffaturraan bareedu nyaatu ittiin goru sii galee miti. Tasgabbii fi naamuusa sii galee miti. Mi'aa jiruu arguuf namni salaatuu qaba. Gaafa salaata salaatte boqonnaa wayii argatta. Sammuun kee boqonnaa argata. Qaamni kee boqonnaa argata. Carraan kee sii tola. Rizqiin illee sii banama. Argeen ture Salaata yaa. salaata dhimnaan hongoodha. Egalee. Ammoo lakkoofsa siin kennaatii naannoo ajiippii deemtee ofitti qaraasistaati. Kan keefate wallaahi lazima nama kaayiroo yeroo tokko nan dhufe ture. Eenyuuf sumaaf niyyadhee Mubaarak tikkeetii waan jiru hunda siin danda'a si wasra tanaan jedhee ture. Kallattiin garuu sun dhufe gaafa sana mana doktor Asliitti hin dhuftaa torban tokko yoo xiqqaate asirratti hin qaraan ture silaa of qabeen ture.